إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkas egaa wannummaan takka taafte hin jirtu. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Rabbii keenyaaf galanne haa gahu. Gandii najaataa najaata keessaa gandi utteedhaa kun jechuudha. Sagantaa bareedduu kana fakkaattu asitti qopheessitanii tawaaminsa Rabbiif Rasuul ergaa amantii Islaamaa wal yaadachiisuudhaaf jecha har'a dargaggoodhaa fi manguddoo haawwanee fi namnummaan martinuu sadarkaa bareedaa kanatti gaaddisaa quraanaa fi hadiisaa kana jalatti wal ga'uu keenyaaf alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Warra laffaatii guddoo gaggeessee bakka kanatti sagantaa kana bareechuudhaaf akkanatti tattaafatanii dhufan kana Sheekh irraa eegalee Sheekh Abdallafaarraa irraas eegalee hundummaan keessanuu galata guddaa harkadhaan isiniin jaa. Akkuma san jara biyya bulchan warra dhimma Islaamaatis tahee warra mootummaatis isaanummaan hundinuu gama isaaniitiin gahee barbaachisu godhaatuma jiranii isaan hundaanuu galatoomaa jechuun barbaada. Kanatti aansuudhaan insha Allah baleeyyan keenya Rabbi galata guddaa isaanii haa galchu. Sagantaa bal'aadhaa fi yaada dheeraa dhiyeessanii jiran. Kana keessatti duuba naa tafee yoo taate malee gorsarraa wanni hafe hin jiru. Sheek Kadiir Faas durataa dhimma Islaamaa Araddaa Qofaanziq waan bareedaa nu dabarse, akkasumatti Sheek Ibsaan Sheek Kaalid namoonni asirraa waa dabarsaa jiran ergaa waan ergaadhaa wanni takka illee taafte hin jirtu. Kanaaf insha Allah sagantaa irratti nu yaamnaa numa malee wanni hafe dubbiirraa hin jirtu gorsarraa. Rabbi galata guddaa isaanii haa galchu. Isinillee warra waamisa dhagee walitti qabame egaa Rabbi isin haa milkeessu. Gabaabumatti ergaan gabaabduun nuti qabnu dammaqina amantiidhaatiif walitti qabamne lallaafina nu keessatti argame sababa ilmi namaa xiqqoof duuba deebi'ee amantii kana laaffiseef gandootuma hundattuu akka araddaa kanaa fi naannoo keenya kanatti illee gandaa gandatti muhaadaraa godhuudhaaf saganteeffannee haa godhu. Ergaa gabaabduu dhaamsa gabaabaa isinit dhaamna. Isinis nam tokko namni isinitti wal dabru nama hedduudha. Ergaa gabaabduu isinit dhaamna insha Allah. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hoggaa dubbatu wa'budullaha walaa tushrikuu bihi shay'a akkana jedha. Wa'budullah, Allahuma qofa gabbara, Rabbuma tokkicha qofa yaammadha, isuma qofa gabbara, walaa tushrikuu bihi shay'a, waa takka illee Rabbii kana cinaa qabdanii hin yaaminaadha jedha. Rabbiin hoggaa Quraana isaa keessatti lallabee nu dubbatu anuma qofa gabbara, waan biraa takka illee na cinaa qabdanii hin yaaminaadha jedha. Shirkiidha wanni jedhan bal'oodha. Waan bal'aa tokko of keessaa qabdi. Jecha keessatti jirti. Gocha keessatti illee ni jirti. Ibaadaa keessatti shirkii jira. Asmaa'aa fi sifa Rabbii kana keessatti shirkii seentuutu jira. Ilmi namaa adeemsa keessatti if eeggatee akka gaariitti Rabbii hojii jiraachuu qaba. Ilmi namaa ani nama tawhiidaati je'ee osoo achi if hirkisee jiru shirkii keessa dhaabbachuu danda'a. Shirkii keessa ka dhaabbatu hedduutu jira. Sababaa beekumsa hin qabneef wallaallee harkisee gara shirkiitti fidee Rabbii isaatitti sharraksiisaa itti kafafu jiru faatu argama duuba. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa ayata kana hoggaa nu lallabu wa'budullaha walaa tushrikuu bihi shay'a, na cinaa qabdanii waa takka hin yaamina, anuma qofa gabbaraa jechuudhaan hoggaa Rabbiin lallabu waahuma shirkii kana balleessuudhaaf dursee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam karaa addunyaa kanaatitti erge Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Yeroo Nabi Muhammad dhufe gara amata 10 wahii jechuun Makkaa kana keessatti amata 13 fi kana haa ta'u nabiyyi waa'ee shirkiit irraa dubbatee jedhani dhageessanii biyya Makkaa keessa. Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam hoggaa biyya Makkaa dhufu biyya Makkaa kanatti hoggaa Rabbiin isa ergu amata 13 guutuu waa'ee shirkii dhiisaa jechuudhatti yaamee jedhan. San keessaa amata 3 hasaaseet ummata yaamuu ture. Ummanni waan diin ta'e hin beeku. Ka Makka san keessatti gabbaramu Rabbii 360. Lakkooysa waggaatiin kahamee biyya sanatti namni waa gabbaraa jan. Mee wallaala ummanni keessa ture laale, namni dhagaa bareedaa tokko yoo lafatti arke fuudhee mana isaatti galfata. Hayyee, kun dhagaa bareedaa kana lafa dhiisuun ta'u ji'ee gabbaruudhaaf galchee manatti hajaatti himataa jan. Ummanni kana keessa ture. Yoo muka bareedaa gaaddisa qabu tokko arke, "Subhaanallah, mukni kun muka bareedaadha, jalatti hayyee silaa xiqqoo waa waaqeeffannee hiiji'ee," namni muka kana duuba gaaddisa kana qaadhimee kajeelee bira kutaa jira. Jalatti ganaa waa yaamuu eegala. Yoo roobni faan dhabamee rakkoon takka takka dhufte, jalatti shuumoo affeeluudhaaf achi ba'ee gabbaruu namni kun itti fufe. Biyya Makkaati kana keessa ture. Kaabaa tana bira taaboota namni dura sanama kana biyya fide Amr ibn Lu'ayyi nama jedhan tokko. Amr ibn Lu'ayyi namni jedhan biyya Shaam akkuma dhaqetti, biyyi Shaam tun fasaada keessa turte, amantii hin qabdu. Amantiin Ibraahimiyyaan, amantiin Nabi Ibraahim faa laaffisaniit amantiin keessa waan turteef, namni Rabbi dhiisee waan biraa gabbaru dacha'ee ture. Yeroo kanatti akkuma biyya san dhaqetti sanama tokkotti kannan jaarsa kana, Amr ibn Lu'ayyi kajaan, jalqaba nama fidee wareega wahiif dheeysaa jechuu kana warra karaa godhe. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة, Rabbiin Quraanaan dubbatu, jalqabni nama waan san dhufee biyya kana keessa karaa godhee waan fokkota Amr ibn Lu'ayyi kana jenduuba. Amriin akkuma biyya Shaam deemetti sanamni itti kannamee, mee biyya ta'e sanillee geessi, diini jee yaada bar, manni wallaale wallaalaa turra kute, diin jee waan yaaduuf hoo biyya ta'e sanitti achi baasi jennee itti kannan. Yeroo laga Makkaa kana fidu fotokoppii namni irraa kaasee hanga 360 Kaabaa kana biratti waan gabbaramu ilmi namaa walitti qabee achi gabbaraa ture jenduuba. Yeroo kanatti mana manatti nama waan gabbaruu qaba. Ganda gandatti waan gabbaruu qaba. Kaabaan waliigalaa waan taateef sanama 360 guyyaa tokkos tokko ziyaaran, guyyaa tokkos tokko ziyaaran, guyyaa kaanas kaan ziyaaran, hoggaa har'a jalqaban amata zaakaraatitti waliin gahanii jenduuba. Mee ilaali, dukkana Nabi Muhammad keessa dhufe alayhi salaatu wassalaam. Yeroo dhufu Rabbiin "واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا", Rabbi cinaa waa takka qabdanii yaamina, haqaan ka gabbaramu ardii fi samii keessatti Rabbi tokkicha malee hin jiru jechuu kana labse. Ummanni ajaa'ibanii, "Saboo, أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب." Dubbii ajaa'ibaa lafaa kaase manne. Gabbaramaa dila kana tokko deebisuu fadhaa. Akkamitti Rabbi cinaa waa yaamuun hin ta'u jira? Akkamitti sheebalu yaamuun hin jiru? Warra sheebalu yaamuun hin ta'u. Warra maarroo yaamuun hin ta'u. Kamit jira? Hajuu shoorarkaadhaa fi rakkoon adda addaa biyya Makkaa kana keessatti kaate duuba. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam yeroo lafaa ka'u dargaggoota jajjabaa, namoota namummaa qaban, namoota namooma qaban akka Abaabakarii kana faa Rabbiin itti fide. Amanticha hoggaa lafaa fuudhan duuba nabiyyiidhaa wajjin, maali wanni itti deemtuun? Barka haqaan gabbaramu ardi samii keessatti hin jiru, Rabbi tokkicha malee, hajuu kanaan hin deemaa. Rabbii kanaas samii uume, isaa dachii tanallee uume, namas keessatti ka argamsiise isa. Kanaaf wanni jiru kun hundi makluuqa, gabbaramuun ta'u, waa naman fayyadu, nama miidhuullee hin danda'u. Inni faayidaa namaaf buusu, karooba namaa roobsu, ka nama jiraachisu, ka nama ajjeesu, ka duniyaas qabu akiraas qabu, Rabbii tokkicha qofa isaa gabbaramaan je'e. Rakkoon tanumaa jennaan, tuni waan sirriidhaati, wareegama barbaachisu kafaluu qabna jechuudhaan kaatee fudhatte. Ijoolleen yeroo sanii akka Abaabakr Siddiiq رضي الله عنهم, wardaa Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Nabiyyiin eega bara 3 dhooysaan gungumee waa'ee tawhidaa kana dubbate booda Rabbiin "فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين عن المشركين", babbaqeessee kanaa jechuun sodaatu hin jiru. Hanga yoom dhoysita? Rabbi gaditti ka gabbaramu tokko hin jiru jechuu hanga yoom irraa sodaattaa miti, babbaqeessi himi jechuudhaan itti lallabe. Eegamata 3 dabarsan booda, kana booda Rasuulli صلى الله عليه وسلم dirree bahee diinime toohida kana. Toohida irra nuti laaftuudhatti ilaalu jirru, nabiyyiin bara 13f Makka keessatti ittis cafaqamee rakkoon adda addaa keessatti isa mudatte kana hundaa wajjin irraan deebine. Duuba yeroo qabsoo dila kana keessa jiran kana keessatti warri amanticha qabatillee irraan deebine. Haala tokko tokko hoggaan laalu ummata keenya keessa waan nama rifachiisuun mul'ata. Amantii aarsaa guddaadhaan dhufte tana, amantii nabiyyichi alayhi salaatu wassalaam itti mokkoramee karaa ummataa as fide, amantii namaaf waa ibsite tana duuba, amantii Islaamaa, amantii nagaa, gabrummaa dila namni aayoo adda addaa ziyaaruudhaaf deemu, kaan muka san jala deemu, kaan dhagaa san gabbaru, kaan namuma kan akka rabbiititti ilaalee jabeessee waa'ee rabbummaa namaa kannee waa'ee rabbummaa rabbii guddaa kana xiqqeessee ilaalu san, duuba namarraa ba'aa san hunda amantii kuffiftee bilisummaa tee qabadhu, haada rabbii guddaa qofa qabadhu, rabbii keetitti amani, salaati, soommani, waan carraaqqatte irraa yoo sadaqatte, yoo zakaa si gaafatan, yoo ifaa masgidaa biti siin jen biti, akhiratti fayyaddi, waan biraaf irraa dhiisi siin jee, maal si balleesse? Rabbiin waan balleesse qaba? Wanni haala ummata keenya keessatti mul'atu dabree dabree duuba osoo nama toohidaa jennee jajjabaannee rabbii guddaa wajji wal barre jennee deemnu if duba deebuun mul'ata. Amantii faashina godhee namni gizee takka salaatee mirqaanee, dargaggeessummaan jabaan, manguddummaan jabaan amantii keessatti sadarkaa duraatirra mul'atu masgida irraa hoggaa dhabamu, bakka hin taane hoggaa dhaabbata, kaan bakka siiriititti hoggaa deemu, gariin bakka falfalaa dhaqee dhaabbata, kaan bakka waa laaltu je'eet ummata waa laaqu kana bira dhaabbata. Yaa subhaanallah, namni hundi qadaada qopheeffatee waan itti elman kana maal jedhaniin, waan itti horii elman kana maal jettaniin, qadaada kana qopheeffatee hawaasa kana elmachuudhaaf hundi qophaa'eeti ka deemu duuba. Elmachuudhaaf deema, waan biraatii miti. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa akka namni kanatti namaan hin nyaadhamneef haqa quraanaa fi hadiisaa kana fidee namaa ibse. Baawuzaa kana ibsachuu dhiisee namni gara lambaa gaafa as dura dabree sanitti deebi'uudha jira duuba. Ummata keenyarraa yoo wanni xiqqoon takka faallaa amantiidhaa ka dhuftu taate santu bira jaalatamaa bara. Waan santu bira kabajama. Rabbiin kaasinii waa'ee dajjaal nutti hime nabiin alayhi salaatu wassalaam. Dajjaal jedhanii namicha tokko dhufuuf jiraata. Namtichi ani rabbiif hin ja'a. Jannataa jala deema ja'a. Bishaantu jala deema. Ummanni kanuma nama toohidaati ani fi hin ja'uu toggaa dajjaal dhufe eegee baasee jala horihaa jee bara. Nabiin sallallahu alaihi wasallam akkana jee nutti hima. Eegee baasee jala deema. Namni dhugaan toohidaa, namni dhugaan rabbii tokkicha qofatti amane, addunyaa harkaa ka qabu, duniyaa akiraa ka qabu rabbi jechuu ka beeku dajjaaluma saniinuu morma jaabar dura dhaabbatee, ati kijibaadha, rabbiin keenya iji isaa bal'aadhaa miti, waa'ee kee nabiyyi keenyaan nutti hime, ati dajjaal kijibduu sanii, nuti si dhiif, nuti siif jennee rabbii guddaa gabbaruurraa if duban deebinu jechuudhaan namni toohidaa ka dhugaa dura dhaabbata. Allahu Akbar. Kanaaf ummata keenya nuti immaarra dajjaalee miti. Mee kabiirrummaan darreen tokko haa dhufu ganda. Kabiirrummaan darreen tokko dhufee faallaa amantiidha ka salaatan salaanne, ka soomana quban qabne, ka muuziqaas itti banatu, ilma haadha maarroo kaju jalla akhlaaqa gandaatu balleessu tokko dhufee yoo karaamaa wayii xiqqoo takka himate namni jalaa hafu ni jira. Mee dhugaa natti himaa bakka kana. Keessattuu namni haawwanee dhooysee bakka sana akka deemu eenyu? Ummata keenya mee rabbi haa sodaannu, haa dammaqnu. Namoonni hundinuu maaliif deema jettee yoo laalte, akkuma har'a isin hime, elmachuudhaaf deema hawaasa kana. Karaa adda addaatiin sossobee amma namarraa gaafa bakkaan nama dubbadhu kanatti aarus hin dhabamu duuba. Wallaahi waan nama aarsuu miti. Haqiiquma dhugaa jiru san bar dubbannee akka dammeeynu, akka ol dammeessinu barbaannee waan kana kaafna. Kun ammaa saqa rabbii guddaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'waahu an-naar wa maa lizaalimiina min ansaar akkana jedha. Namni rabbitti waa qindeessu, shirkii namni dalage duuba, rabbiin jannata isarratti haraam godhee jira. Qubsumti nama akkanaa ibidda jahannami. Namni akkanaa zaalima jedhama. Wamaa lizzaalimiina min ansaar, zaalimaaf tumsi tokkolleen hin jiru, rabbi biraa illee tumsan qabu je'ee waa'ee shirkiidha rabbiin ammeessee dubbata. Kanaaf shirkiin tun jechaanis ni taate. Yoo rabbii kana guddaa waan silaa rabbiin je'an nama tokkoon ka jettu taate, baabni shirkii baaba silaa kitaaba irra qaraanii bara. Waan kitaaba irra qaraanii nama adda baasani. Waan yeroo gabaabduu kanatti nama adda bahuu miti. Shirkiin jecha keessatti waan silaa Rabbii guddaan jaamuu qabu yoo makluuqaa kannine, yoo ka silaa Rabbi yaamuu qabnu makluuqmaa yoo yaamne, yaa Rasuul na dirmadhu yoo ka jennu taate, laal, yaa Rasuul harkana qabi, yaa Rasuul an sumaaniin maarroote, yaa Rasuul an jiruun tiyya, amma silaa Rasuulaa mere mee irraa haasaa kun usaame hundummaanu, yaa Rasuula ani sumaaniin jiraadha, ani amrii tiyya siit olii gaqqaba yoo Rasuulaan jette, shirkii keessa akka seente beeki. Duuba yaa ummata keenya, shirkii keessa akka jirtu beeki. Nama biraa yaamuu firraa itti dhiisiu, maarroo fi kaan firraa dhiisi, fagoodha. Maleekaa Rabbi yoo yaammatte Rabbiin sirraa ka qeebaluu miti. Waa'ee kadhaa keessatti ka yaammatanii yeroo hunda itti kara isaa deebi'an Rabbii guddaa qofa. Namarraa hin jaalatu Rabbiin. Si xaara isaan gabbara jettee yoo Rasuuluma kanaahuu xiqqisho sadarkaatti goote, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hijaabaan hin baasinaa, akka ummanni Nasaaraa Iisaan Iyyasuusiin ilma Rabbiiti takkaa ennummaanu Rabbi je'ee na ol isa ol fuudhan kanatti hijaabaan hin baasinaa, ani Muhammad ilma Abdallaati, gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti jedha, sadarkaan Rabbi naa kanne hanganuma. Mee osoo Rasuul akkana je'u inni biraa ka'ane waan akkanaati naa taajaa ta'e sii baasa, rakkoo akkanaatiin sirraa deebisa kasiin je'u, dhuguma dhuganni fudhatta? Waan kanatti akka hin mufanne haqiiquma Rabbii guddaatiin dubbachaa jira. Maaltu hawaasa keenya keessa bal'atee deema? Yoo namni tokko lafaa ka'ee qarxaasaan sirraa baasa haa jee dhufee ganda seena. Qarxaasa ati gaajinni achi sii guureensa waan kanaa xooyiruu teeti qarxaasa guuree Rabbi haa beeku. Qarxaasa nurraa baasi, maallaqaan ka gabbaru ana moo nama birooti? Isin jechuudha. Kun isin hin jiru, wanni kun as keessa. Ganda kana qofa osoo hin ta'in biyyuma keessa hin jiru. Ni jira. Bakkuma hunda jira wanni kun. Yoo mala biraa tokko baafatee namni deeme jala fiigu. Maa waa addan baafanne? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuhallazina aamanu in ja'akum faasiqun binabain fatabayyanu, yaa warra Rabbitti amantan, yoo namni faasiqni tokko, badaan namaa tokko oduu wahii wali qabee isinitti hin dhufe, jala oriifuu duratti fatabayyanu, adda baafadhaa jedha. Duuba dammaqaa, adda baafadhaa, maali wanni kun, waan Rabbi natti aarsu moo waan karaan taane na oofu moo je'i adda baafadhu jedha. Duuba wanni nu barbaachisu yeroo amma keessa jirru kana keessatti, yeroon baatiin Ramadaanaa nutti as garagaltee jirti. Yeroon umrii teenyaatis akkasumatti as garagalte. Guyyaarraa umriin teenyaas xiqqaachaati ka deemu jirtu. Nutiin amma bakka jirru kanatti ilmaaniifillee waan bareedaa takka fakkeenya taanee akka dabarru, ilmaan kanallee akka diin kanatti guddifannee ilmaan bayyanataa akka goonu maal ta'uu nu barbaachisa? Amantiif lafaa ol ka'uu qabna. Milkaa'inni eessa keessa jira? Amantii Islaamaa keessa jira. Milkaa'inni eessa keessa jira? Imaana qabaachuu keessa jira. Milkaa'inni ilma namaa leessat filmaal, qabeenya keessa hin jiru, aangoo keessa hin jiru, sadarkaa garaagaraa keessa hin jiru, jabeenya gosaa lammii keessa hin jiru. Eessa keessa jira milkaa'inni? As-sa'aadatu fi diin, diin Islaamaa keessa jira duuba. Rabbii wajji wal baruu keessa jira. Tokkichummaa Rabbii qabachuu keessa jira. Haada Rabbal Aalamiinaa qabannee isa gabbaruu keessatti milkaa'inni jira malee kanaa achi milkaa'inni biraan jiru. Nabi Muhammad hordofnee alayhi salaatu wassalaam akka nabiyyiin nutti hin dhufe sanitti Rabbi gabbaruu qofa keessa milkaa'inni jira malee waan biraa keessa milkaa'inni hin jiru. Faashin adda addaa hordofnee gizee takka amantiin mirqaannee gizee kaan dhiisuu keessa hin jiru. Wal dhageeffannee tokkummaadhaan akkuma Rabbiin jedhutti deemu keessa jira duuba. Ummata keenya Rabbi nu haa qajeelchu. Rabbi nu haa qajeelchu. Hidaaya isaa Rabbi nu haa kennu. Qajeelloo amantii Rabbi nu haa kennu. Ummata dhugumaan Rabbiif qajeelime Rabbi nu haa taasisu. Maaliin keessaa baana rakkoolee nu mudattu? Gizee takka mirqaannee gizee kaan mirqaana dhabuu kana maaliin keessaa baana? Arrujuu ilallah, garuma Khaaliqaa deebi'uudha. Garuma Quraana hadiisaa deebi'uudha. Karaa barnoota amantichaa deebi'uudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fafirruu ilallah, uuma maraafuu garuma Khaaliqaa deebi'aa nuun jedha. Waa maraaf gaafa gara Khaaliqaatti as deebine humaa karaa milkaa'inaa qabanna nuti. Qaroominni keenya, guddinni keenya, milkaa'inni keenya eessa keessa jira? Karaa Quraanaa fi hadiisaa hordofnee jala deemuu keessa jira. Rabbiin inni duniyaa qabu, ka akhiraa qabu, yeroo nuti jiraannu maal akka nuti dalaynu nutti himee jira. Yeroo nuti duune immoo Eessatti akka deemnu nutti hime. Inni nu ajjeesus isuma. Inni nu kaasus isuma. Fuula isaatti deemna. Gaafa isaa wajji wal dhabne immoo khasaaraa hangana hin je'amne keessa seennee itti ka jirru. Rakkinoota keenya hundaaf furmaanni maali? Gara Qur'aana hadiisaatti deebi'uudha. Amma fakkeenyaaf ganda kana alhamdulillaahi Rabbiin irra galatoomee darasoonni isaan keessallee taa'aa turan. Gaafa darasoonni majlisnicha ol siqee dhiiroo akkam isaan jaan abadan ganda san keessa deemuun numan danda'amne jennee darasoonni asuma ta'an duuba. Ilmaan illee barsiifachaa ka ture gandi. Akkuma san shamarran barattee ture dargaggoon as keessaa baratanii turan. Akkuma ilmaan as keessaa warri iyya banatanii waa baratanii dhufan faayidaa isaanii hoggaa garuu kanuma nu gammachiisu kana ilmaan gandatti hafelleen carraa harkatee sheekkan ganda kanaatilleen karaa baneefi waa xiqqoollee osoo bobaa isaanitti hin rakkisin kuma barsiisaa ganda keenya jedhee gargaarsa keenya isinii yeroo hanga nu bira jirtanii bu'aa nu buusuu qabdan jedhee duba bobaa bananiif Sheekh Ibraahimii fi Sheekh Abdallafaan akka gaaritti eega barnoonni itti fufame booda amma immoo booda kana laafinni mul'ate muuziqaan ganda fudhatee ganduma quraanaan akkasitti ganduma dargaggoon isaanii quraanaan laliftee lafaa kaatee jabaate muuziqaa duba jallaan tokko tokko ganda keessaan fiigee warri afooshaatis irrumaa callisee warri koree majlisaatillee laaffiseet malaalee waan kana karaa dhimma islaamaa raddaa jirutti ol fuudhanii kafirraan dhoorkine haalli karaa Sheekh Kadir bayyansu sanitti tolee gad dhufe rakkoo ijoollummaan tunuu quraana qaraateen bakka seentu dhabu jirti jedhan faa dhageenye duuba. Shamarran qaraate bakka seentu hanga dhabdutti muuziqaa jalaa. Ijoolleen xixiqqoon quraana qaraatee karaa usuulaa faa jirtu bakka seentu hanga dhabdu takkatti. Osoo manguddoon ganda jirtu, osoo dargaggoon sirrii ganda jirtu, osoo haawwan jiranii jechuudha. Maaliif rakkoo kana muruu dadhabna? Maaliif rakkoo kana murree ilmaan keenya ka jallates qabnee kara seera jiru hundaanuu karaa amantii deebifnee maaliif abaarsa jalaa baasuu dadhabna? Hanga quraanni nu keessaa diigamu callifnee ta'ina? Quraanni hanga diigamu callifnee ta'ina? Na'uuzu billah. Eega takka amantii qabannee ifatti as baane if duubatti rabbi nu deebisin. If duubatti rabbi nu deebisin. Dargaggoon nuti taarikaan beenu dargaggoo akka Musaab ilma Umayrii faadha. Dargaggoota hedduu taarika irratti reefu kaasanii dubbatan. Musaab ilma Umayrii ilma abbaa qabeenyaa ture biyya Makkaa keessatti. Faayilli inni uffatee deemu ajaba nama jechisiisa ture biyya Makkaa kana keessa. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaafa amantiin dhufe amantiin wal qixxeessituudha. Ummata hundaaf takka tujjaaraa fi rakkataa beekaa fi wallaalaan jettu nama hundaaf ergamtee dhufte waan ta'eef Musaabiin fudhate. Dargaggoo yeroo jalqabaatiif da'waan rabbobbee ta'ee ergamaa Rabbiitii wajjiin bu'aa bayii amantii dhiibuudha seene. Da'waafillee ergamee biyya Madiinaa dhufee barsiisuu ture. Boodarratti gaafa lola Uhud shahiide duuba Musaabiin kuni Musaabuma akkasitti jabaa qabeenyaanis wayyaa biyya Makkaa keessatti dura bu'aa dargaggoota nama sadarkaa jabaarra ture santu guyyaa lola Uhud amantii kanaaf jiruuf jireenya dhiisee kalimaa Rabbii laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuulullah kajuu ol qabuudhaaf tattaaffii osoo godhu gaafa achitti shahiidu Musab ilma Umeyri ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam isaa waan ittiin kafanan dhabe uffata waa xiqqoo tokkootu jira huccuu xiqqoo takka yoo mataa kanarra kaan miilli ka mul'atu yoo kara miilaa garsiisan ka mataan isaa qullaa jiru laalee dhaabbatee yaa Musa'ab suma akkasitti sadarkaa olaanaan uffata faashina magaalaarra dhufu uffachuu ture san Arra diinuma kanaan ol qabaaf sadarkaa kana dhufte je'ee ergamaan Rabbii boohe jedhan alayhi salaatu wassalaam. Imimmaan isaa dhangalaase jedhan duuba. Dargaggoon Islaamaa tanuma akkanaa tana jechuudha. Dargaggoon amantiin qabdu amantiin beektu tanuma. Eega qabde hanga dhumaatitti wareegama ka kafalu malee nuti if duuba deebiinsi kun eessaan mudate wallaala duuba. Barachuu dhabuudha. Yeroo quraanni qaramu irraa duuba deemu waanuma qabrittuu irraa gaafatamuu teenyu kana waanuma itti dhaquuf jiraannu kana if duubatti irraa deemuutu kasaaraa osuma asirra jirruutu nu mudu jira duuba. Yaa ummata keenya mee rabbi nu haa dandeessu. Rabbi nu haa dandeessu. Reefun tana silaa waa hunda dubbatamee jira. Aadaalee fofokkottuun jirtus kaate nuti ummata muslimaati. Ummata diin kanaan bilisummaa harkate, ummata diiniin tokkummaa harkate, ummata wal dhagahuudhaan malu, ummata wal jala deemee hireen isaanii bakka takkatti isaanii bareeddu. Ummata waa hundaanuu jabaa, ummata rabbal aalamiina qabu, haannee rabbiitii fi kasaanee walitti dhaabbatu, ummata qur'aana ka je'amu haannee Allaha harka isaanii jiru. Qur'aanni kun ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa sahih keessatti haada rabbiiti, xarafni isaa harka ummataati jira, xarafni isaa immoo harka rabbiiti jira jeen nutti hime. Ummata haada san harkaa qabu, haada kana qabatee ummata ol ta'u, beekaa gaxaantummatti akka gadi hin yaane, waan fofokkotaa keessa haa baanu, ummata if dura deemu, diin takka keessaa mul'atee dukkanatti akka hin deebine. Duuba ummata keenya, wanni kana nama rifachiisaa hin jiru. Eega takka biyya taane, eega takka ummata diiniif masakamee diin hubate taane, waan adda addaatiif dubatti akka hin deebine, wanni lallaaftuun dhuftee diin irraa akka hin dhooyne, saffii salaataa keessa namnummaan darreen tokko akka dhufee karaa bakka shirkiitti gannu yaamne. Duuba na'uuzu billaah, bakka shirkiititti hulaarra dhaabbatee achuma gattaa'ee namni hin salaanne tokko koottaa koottaa, ani nama akkanaati, nama akkanaati, karaa kiyya qabachuu qabdanii, akka nama saffii salaataa dhiisee masginni qullaa ta'a. Duuba yaa ummata keenya, wallaahi yoo nu jalaayis lakki, nuti waan akkanaa hin qabnu, arrabuma keenya irraa qabaa, har'a akkana jeellee yoo naan jettan, rabbii guddaatu beeka. Duuba mee rabbi nu haa qajeelchu. Isin qofaa miti, akka biyya kanaatittiin hayyee. Hayyee hayyee hayyee. Humaa irraa deebina jedhanii mire. Tokkummaadhaan rabbi sinaa milkeessu. Rabbi sinaa milkeessu. Nama if duuba gad deemu, nama if dura deemu rabbi nu haa taasisu. Haawwan keenya rabbi haa milkeessu. Haawwan akkanatti gaa waan adda addaatiin sagantaa tana bareechee isin wajjin dhaabbatee keessummaa keessummeesse rabbi haa milkeessu. Milkiidhaan rabbi manatti haa galchu. Milkii rabbi manatti haa galchu. Isinii awwaatee dhufellee rabbi isin haa milkeessu. Hagandatti hafee awwaatu didillee rabbi nu haa qajeelchu. Qajeelchee rabbi nu haa fidu. Ramadaana ka milkii rabbi nu haa godhu. Nagaan rabbi ittiin nu haa gahu. Ee, nagaan rabbi ittiin nu haa gahu. Nagaan rabbi Ramadaana kanaan nu haa gahu. Warra waan dhagee fayyadamu rabbi nu haa godhu. Wal dhagee warra deemu rabbi nu haa taasisu. Hamtuu adda addaa rabbi nurraa haa qabu. Waan khayrii fakkaatee deema rabbi nurraa haa qabu. Khayrii hamtuu fakkaattee deemtu gaa rabbi nu haa fidu. Milkii karaa adda addaatiin rabbi nutti haa deebisu. Yaadaaf muraada rabbi nu haa guutu. Insha Allah, dhaamsi kanuma reefuun tanaati. Walitti hidhannee warra dhimma islaamaa barreessaan isaanii faanis as jiran jenna. Wanni nuti feenu as qofa akka dhaabbannuu miti. Biyya teenya tanaa keessa deemnee isaan hundaa'uu dandeessu. Sagantaaleen adda addaa qophooyte, nutilleen hawaasa islaamaa tajaajilumaaf hanga dandeettii teenyaa sossoona. Walitti hidhannee gamaa fi gamanatti akka deemnu, sagantaa hedduu isinillee walumaan kaanee ganda kanatti aanuttis akka goonu, ganda kaanitti aanuttis akka goonu, warri dhimma islaamaa sagantaa qopheessanii akka afeerraa nuu godhan asumaan isaanitti simna. Allahu isinilleen jajjabaattanii waan amma nuti irratti dubbannee dhaamsa rabbi isinitti dabarsu jirru kana bakka hanqina taatee mul'atte hunda sirreessitanii, walitti hidhannoon teenya warra dhimma islaamaatiinis taate amma haala bareedaa carraa rabbi nuu kanne yeroo kana keessa feenee tattaafannee if jaarree wal jaarree akka jabaannu, horee masgidaa isinis akka dhageessan, horeen walitti isin qabdee gaafa jette isinitti haasa'uu barbaadde imaamaa wajji wal dhageessanii akka deemtan, quraanni ganda keessaa diigame haa nuu deebi'u, tokkummaan diigamte haa deebitu, shamarran barnootatti haa nuu dachaan, dargaggoon haa deebitu, manguddoon haa deebitu, tokkummaan kaanee akkasitti akka itti fufnu isiniin jenna. فإن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي من الشيطان. وبالله التوفيق. السلام عليكم وبركاته.